رب العالمين. الحمد لله خالق الإنسان من تراب، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب. ثم الصلاة والسلام على أفضل من صلى وأناب، وعلى آله وأصحابه أولي النهى والألباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kutaa addaati jee, kutaa miti, kontinentiidha malee. Kutaa miti, waan kutaarra guddaati. Ammoo salaamtaan tiyya sirritti naan deebine. Salaamtaa obboleeyyan kiyya na dura jaattana hundarra ta guddooti. Ana malee namni biyya bakka bu'ee dhufe hin jiru. Sa'a 48 ture. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ahlan wa sahlan. Ammaan tana gammadeetiin jira, yookiin hawaasni nan dhiisu. Gideen achitti deebi'ee nan dhiisu yoo salaamtaa sirri naan deebifne duba. Itti ta'anii walga'anii na ergatan. Namni akkasii hin jiru amma nu keessa. Yookiin seentaraa ergate yookiin masjiidaa ergate. Ana hawaasaan na ergate immoo. Biyya guutuun na ergate. Salaamtaa ja'iin naan ja'anii deebisaa dhaga'uu barbaadanii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Amma dhagayanii ganda kiyyan galaa. Baarakallahu fiikum. Duba ani hedduu naasa'u, uumaa tiyyatti qaamaan na dheera, haasawni kiyya gabaabaa. Gabraa fi haasawni gabaabaa bareedaa jaan. Gabra yoo dheerate as dha'uu hin danda'an, yoo gabaabbate ni dhawan. Anniin gabaabsa duba. Akka nama biyya faranjiitii dhufeetti waan kana laallatu qofaan haasawa. Waan kana dura dabre obboleeyyan kiyya sheekan ulamaa dubbatanii jiran. Awwanni niin himuu deemu ibiddaan an keessa gubadhe akka isin hin gubanne qofaafan. Ibiddaan an gubadhe akka isin hin gubanneef dhaamsuma sadi qofaan sii qaba dubaan. Dhaamsa kana obboleettii tiyya yoo taate fiinxa hoolaatti guduunfadhu. Yoo obboleessa kiyya taate fiinxa imaamaa teetitti guduunfadhu, si fayyada. Dhaamsi duraa ka ulamaa biyya tanaa jira ka deemuu barbaanne. Ka deemuu barbaanne ni jiraami? Jiru. Isaaniifin dhaamsa dhaama dura. Maaliifin isaaniin eegale? Isaantu haadha. Isaantu usuulaa bu'uura, tanaafiin isaaniif dhaamsa dhaama. Yaa ulamaa'ii teenya warreen biyya tanarra dabran, yoo ati kabajaatti goote biyya sanii kabajaa harkatanii. Jabaadhu, Rabbi kabajaa sitti haa godhu. Namaan barsiisuun dhabe hin jedhin. Rasuulli Rabbii gaafa ergamu nama barsiisu harkatee hin harkanne, wallah deemeen barbaaddate. Akkasuma akkasii miti. Yaa ulamaa'ii teenya, Rabbiin kafana isinitti haa hidhu. Waraana dirree waraanaatti ergu jirtanii, waraana kee qaceellotti itti hidhi. Dhaamsi kiyya kanuma gabaaba. Dhaamsi lammadaa waraana keenya ka biyya faranjiitti deemu. Akkumaan siin jee hafiyoon jee amma naaf ijoolittiin akkasimi hin haftuu, barsiin beekaa. Hafiyoo siin jedhee haftaa moo hin haftu niin beekaami. Waan si fayyaduun sii dhaama duba. Waan si fayyadu, yoo ilmii tan osoo fudhatin biyya tanaa deemte, biyyatti illee ba'aa, hawaasa keetitti illee ba'aa, lubbuu teetitti illee ba'aa. Yoo ilmii fudhattee biyya tanaa deemte hawaasa kee hin fayyadin, ilmaan kee fayyaddaa hoo. Wal dhaga'u jirraami? Fakkeenya tokkoon isinii godha. Ani ilmiin guddoon akkasitti hawaasa itti tajaajilu illee qabu duba. Ammoo ilmaan kiyyaan gaan danda'utti ittiin laffa'u jira. Intala tiyya dhalattee isiin gaafa uskuula seentu waggaa 5tti jechuu manatti waan salaataa turte, guyyaa dura uskuula dheeyte eeysattiin salaataa naan jette irra salaanne. Meedhuma dhageeffadhaa qaceellotti. Eeysattiin salaataa naan jennaan, principal kee gaafadhuun jeen, director uskuulaa jechuudha. Gaafadhu isiitu bakka itti salaattu sii kannaan jeen. Guyyaa lammataa bijiroon dheeyxeen abbaan kiyya salaatii naan jee salaatuun fadhaa jetteen. Wallaahi ofiisa isii keessaa gabbaatee asi salaati jetteen. Takbiir. Amma nuun laafamoo biyya faranjii laaftu? Aboo ifii daddabanii rabbiin san qaban akkasiin immoo biitti faranjii jelloo laa, wallaahi biitti faranjii jelloo miti. Ka asii deemee jellate malee. Ka asii deemeetu firiidooma je'ee bade duba. Jabbii ni beektanii, jabbii goronnoo guyyaa dura gabbaate akkam ni butaalti. Nuutu butaale malee biitti akka biyya faranjiitiin keessa gaggeeffachuu dandeessu hin jirtu wallaahi. Yoo ati 100,000 qabaatte 100,000 akkasii sii kannanii jaarradhu siin jaal. Ifii daddabnee rabbiin sakkabnu. Duba miciyyoon dheeyitee akkas jetteeni hanga isiin uskuula san jirtu gisee isaan geesse saan tee geessii hoosalaati jettiin. Uskuula keessaa wallah saan tee geessii hoosalaati jettiin. Eega guyyaa sanii giseen uskuula ani fuudhu yookiin haati manaa fuutu gaafiin xiyyata dura arra zuurii salaattayna. Rabbiin maal jaa? وأمر أهلك بالصلاة إيش؟ واصطبر عليها. واصطبر jechuun obsi itti deddeebi jechuu bara. Akkasuma guyyaa tokko himtee warraa haftee ambirraa dabarseeti kalli hin jiru wanni kanaa wallahi. Talammadaa dhaamsi lammadarraa jira moo sadii shan? Lammaffaa. Hayyee amma maaliin ibsu jira? Jabeenya abbaa manaatii fi haadha manaa rabbi si haa jabeessu, bikkitti jabaatanii deeman asii rabbi si haa jabeessu. Asii wasii miti sheek? Asii miti? Asii jabaatanii deemanii warra jabaatu rabbi si haa godhu. Amma eegaan dhaamsa nama jabaatee si hime, mee dhaamsa nama laaffatee si himu. Warra kanarraa rabbi nu godhin. Warra biyya Awurooppaa sana ture Albeeniyaa natti fakkaata biitti isaa amma dagadhe, maqaan isaa Ramadaani gidee biyya san seenu. Yaa hawaasa keenya, amma nuti generation duraati yookiin kalammadaati biyya faranjiitti. Generationni keenya ka sadaffaa diin keessaa bahuudha sodaanna. Nama hedduun na gaafate arrooyitee naan jennee arrooyitaatis kottuchi. Yoo imaana qabaattanii arrooyitee, yoo imaana qabaachuu baattanii gurraachoftu. Tana hundaaf nu yaachise. Ramadaani maqaan isaa naa fidee Ramadaana keessa nyaata naa kanni. Ramadaanaan jeen ani muslima. Baraniis muslimaadhaan jeen. Aboo muslima nyaatu dhageenyee jeen. Abbaan kiyya muslima nan barsiifne sanii fi diin keessaa beeknaan jee wallah. Achitti dhalanne yoo isaa bara 3 dhagee. Ana achittiin hore ilmaan afur. Ka inni generation tokko diin keessaa bee. نسأل الله العافية يا obboleeyyan. Wallahi ibidda afaan jirra. Ibidda kana yoo ati waan ibiddaan itti dhaamsitu qabaatte malee biyya faranjii hin dhaqin. أوصيكم بالله biyya faranjii hin dhaqin, yoo diin rabbii hin baranne biyya faranjii hin dhaqin. Hin dhaqin wallah. Nyaanni kee asiis ni jirti, riskiin tee biyya faranjii hin dhaqin yoo diin rabbii hin baranne. Dura ilmaanii si harka jallata. Ilmaan kee bara 6 7 dabarraa yoo marii taate malee ajajni hin jiru. Wal mari'atta teessee waan akkanaatiin godhuu deema akkam noo siin jennaan noo laa hin jiru wal isin booda. Dheetiin itti himaamoo yookiin mana hidhaa seente yookiin single fatheriidhaaf wama lama. Kanarraa rabbi isin haa baasu. Diin rabbii baradhaa. An yeroo hunda wanni niin an dhaamu achittis asittis diin rabbii baradhaa, milkiin diin rabbii barachuu keessa jirti duba. Ta rizqiidhaa sadaffaa itti ni ta'u. Atuun gisee isaan keessa na bira dhuftaa misa yoo itti fufee kottu gisee isaan keessa. Tatti yaaddu wallaahi rabbiin caafiyaa nu haa kennu. Yeroo hedduu an salaata zuurii masgida salaateetiin gala dalagaarraa. Saayinni kiyya tokko na bilbilee eeysa jirtaan ajee makiinaan diyyaan zuurii salaannaan idiin karaa manaa beektiin jeena qaarree nyaate. Akkamitti kana gooteen dalagattuu hiinaan jee. Guyyaa irraa gabbeetumaa waan isaa guyyaa guutuutti wala dalagee gala. Maali naan jee, hariiroo xiyyaa fi biyya duuba bareeduun jecha. Wallaahi akkanaa jee. Hariiroo tiyyaa fi Rabbi jidduu bareechuu tolchiin jeenatis. Maali naan jee hariiroon ta'e? Ganama giseen hirribaa ka'e kaayyoon tiyya guddoon salaata shanan masjiida salaatuudhaan jeen. Rabbiin nama ومن يتق الله يرزق من حيث لا يحتسب jenne kaayyoon tiyya guddoon masjiida salaatuu jeen. Duniyaa harkadhee dhiise. Gaafa kaan ji'a 2 akkana booda wal agarree sheeka wanni ati jettee san taate naan jee. Wallahi taate naan jee. Hojiirra oolche gurbaan sanii warra waan dhagee hojiirra oolche Rabbi nu haa godhu. Ta dhumaati dubatu itti ni dhufu. Silaa dhufe inni nu haa. Maarree fi maal du'an keessa jetta fi eessa boojji. Anaa maayikii bara 15 hin dhiisu tanaanii irraa bu'a. Saahiba kiyya tokko hospitaala keessaan dalagaa ture. Gurbaa adii tokko jira yeroo hunda dalagaa laaftuu fudhatee jajjabduu nu kan duba. Gaafa kana gurbaan keenya kun laaftuu isaa sadiin dalagaa jirra. Deemee irraa fuudhe. Irraa fuunaan adii kun itti gallakkisuu dide. Akka heeraa silaa guyyuu wal jijjiiruu qabnu. Achirra wal lolanii gaafa kaan inni dhokosee deemee salaata beeta. Eessa deemtennaan salaataa miin deemaa jee si himaa jee. Birattichi dhiyaateeti kanatti "I kill you" jee keenya kun. Faranjiin waan hangana sodaattu hin qabdu. Akkuma namni leencitti as dhufee gurratti dhiyaatee gurbaan waa agila akkamiitiin beekan. Gurratti dhiyaatee siin ajjeesa jeen faranjichi uu na ajjeesuuf deema. Hin jenne yemmuun fida ragaa hin jenne. Boosni yaamee ofiisatti maaliif ati deemtee dalagaa ala jennaan dhugaa himtu amma hin jeen gaala. Salaatuun hin deemaa jeen. Wallahi guyyaa sanii dhufee dalagaa irraa fuudhee deem salaatee kottu jaan. Deemee irraa fuudhee salaatee bakka isaa deebi'a. Yaa obboleeyyanii fi laaffannee biyya faranjii akka darrabsine. Keessaafuu biyya tiyya darrabsina keessaa jirani. Akka reefu Sheekh Abdulaziz jee biyyi Awustiraaliyaa irra guddoo jirtu. Achi isinaafis yoo jee sharxii takka irratti du'aayii niin godha. Du'aayii ajaa'ibaatiin godha. Isin nan beeytanii warri biyya tiyyaa na beeku. Akka waan anaa fi Rabbiin haada walitti qabnu Rabbiin naa dhagaya. Ammallee fuuldurallee Rabbiin haa dhagahu. Ammoo namni sunana fixiin biyya teenya hin duubin. Ni guddisee xiqqoo xiqqeessuu namni matinii sadeen hin fixiin biyya teenya hin duubin. Sheekha sirri wasirri tun. Saditti irraa gabaabsuu matinii sadi gidee fixe biyya teenya Rabbi si haa fixu. Nuti baratoos hin qabnu akka biyya taanii biyyi teenya qilleensa biyyaati. Waan kaan saniis biyya mana duubaanii qabna kaan kashee xiqqaa hojjetanii beektanii saniis mana duubaanii qabna abshiir. Biyya teenya ni dhuftanii ammoo matinii sadeen fixan malee biyya teenya hin dhufinaa. Ani maqaan kiyya Shamsuddin Adam magaalaa Meelboon irraayi wal barnoota gaarii warri duraan na beeytan duraanuu na beeytan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. Qaama qofaa miti dubbisni dheerata. Arraba itti deemu. Nuti Akkasii barsiisa yoo kabajaa qabu. It's continent. Taariika tokko Sheekh Abdulaziz Naa'ima. Warri biyya Habashaa kun kabajaa isaanii waan takka himinaan jedhu. Gaafa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam naannoo Makkaa Kaabaa tana jiru nabiin mee Bilaal jee gaggaafatee jedhu. Warri akka Umar ibn al-Khattab kun nu haa yaamu jaaniiti kanatti ol goggodhatanii dhadhaabbatanii jedhu. Bilaal keenya kun hedduu tawaadu'a qaba. Namni keenya ilaa ammaa akkasii bara zuhudii fi tawaadu'a isaan ofirra barbaade du'a. Wamin ajaa'ibillah. Qoba jira kun achi mee Bilaal jennaani kunooti yaa ergaa Rabbi jedhanii kottu Bilaal. Abubakrii fi Umariin dhaabbadhaaf jeeni qonyee isaanii gubbaa dhaabbatee miilaan Bilaal keenya gurraacha billoo roobee ni beeytaniimi miilaan gubbaa dhaabbatee asirra qonyee isaanii tanarra dhaabbadhu Ka'aba irratti ol bahi azaani jeen. Wallaahi Bilaal Ka'abaa tanarra siitu jabaadha jeen Rabbi biratti. Allahu Akbar. Nuti uummata akkasiiti. Taarika ammaan dhege qulfii Madiinaadhaa qulfii bakka qabrii rasuula keenyaa san namni ilaa irratti harkaa qabu nama biyya teenyaati duuba. Allahu Akbar. Madinatul Munawwara yaa akhi maal taatan sa? Austraaliyaa, Kanaadaa, Ameerikaa kanaa oliisi ardal muqaddasaa qulfi namni harkaa qabu eenyu? Nama biyya teenya ta'e maqaa hunaa himanne. Dagadheetiin as dhufe malee reefu maqaa fuudheetiin ture maqumaa warra jimmaati tokko faan. Kanaaf insha Allah sadarkaa keenya kana akka hin balleessine, naamusa keenya kana akka hin balleessine, warra biyya dhaqe hunda tolchu Rabbi isin haa godhu. Iddumaanuu gorsa kute duwwaan sagantaa Rabbiin bal'ise tanaaf. Itti Muhammad Usmaan.